osoo addunyaan ijana suutiin waraana niwukileeraa isa guddichaa fi baaruudaa samii haguuguu sodaachaa jirtuutiin handhuura Teeraanii fi minjaala qorannoo waraana Iraan keessaa dhugaan suukanneessaan addunyaa bitaa galchu tokko ifa ba'ee jira. Waraanni dhumaa fi inni guddichi kan Pentiigoonii fi Tel-Aviivin halkan irra dhabsiisaa jiru boombii niwukileeraa idilee miti. Iccitiin dhokataa Iraan dachee ishee ittiin tiksachuuf qopheessite boombii xurii fi Kiyyoo Awwaara yookaan dhukkee Raadiyo'aaktiiviidha. Kuni meeshaa waraanaa qofa osoo hin taane madaallii waraanaa lafoo guutummaatti laamsheessee raayyaa waraana Ameerikaa du'a ijaan hin mul'anne keessatti awwaaluuf qophii kan xumuredha. Bal'inaan ni dhageessu. Waraanni Baha Giddu-galeessaa Iraanii fi Ameerikaa qofatti daangeffamuu dhiisee dachee biyyoota gurguddoo galoo galaana Arabaa hirmaachisaa jira. Iraan buufata Ameerikaa Bahareenii hanga Kuwait jiru irratti xiyyeeffachuun haleellaa jajjabaa guyyaa har'aa gaggeessitee jirti. Qananii addunyaa kana United Arab Emirates akkaamii Iraan jalaa kan seente yoo ta'u, haleellaa diroonii fi misaayilaa Iraan raawwatteen Joordaan keessatti ammas loltoonni Ameerikaa miidhamanii jiru. Ajajni giddu-galeessaa Ameerikaa gama isaatiin halkan torbaffaaf osoo walirraa hin cinne dachee Iraan irratti boombii roobsuusaa beeksisee jira. Bal'ina isaa qabannee jirra. Kibba ulaa Hormuzitti taateen suukkanneessaa biraan raawwatamee jira. Dooniiwwan boba'aa gurguddoon lama boombii bishaan jalaa Iraan kiyyeessiteetti bu'uun dho'iinsa guddaan boba'anii bishaanicha lafa ibiddaatiin uwwisanii jiru. Iraan taatee kana yeroo ibsitu iccitii sodaachisaa tokko saaxiltee jirti. Yoo aga xumuraatti nu faana turtan iccitii kanneen bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Guyyaa shamaar qafuuni kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Aga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Osoo addunyaan ijana suutiin waraana niwukileeraa isa guddichaa fi baaruudaa samii haguuguu qofaa sodaachaa jirtu handhuura Teeraanii fi minjaala qorannoo waraana Iraan keessaa dhugaan suukanneessaan addunyaa bitaa galchu tokko ifa ba'ee jira. Waraanni dhumaa fi inni guddichi kan Pentiigoonii fi Tel-Aviivin halkan irra dhabsiisaa jiru boombii niwukileeraa idilee miti. Iccitiin dhokataan Iraan dachee ishee ittiin tiksachuuf qopheessite boombii xurii fi Kiyyoo Awwaara yookaan dhukkee Raadiyo'aaktiiviidha. Kuni meeshaa waraanaa qofa osoo hin taane madaallii waraanaa lafoo guutummaatti laamsheessee raayyaa waraana Ameerikaa du'a ijaan hin mul'anne keessatti awwaaluuf qophii isaa kan xumuredha. Mee dhugaa kana ija ji'oopolitiksii fi tarsiimoo waraanaatiin haa xiinxallu. Dhimmi kun tasaa kan dho'e osoo hin taane morkii ulaa Hormuz keessatti eegaleerraa madda. Akkuma ragaaleen mul'isanitti ulaa Hormuz wiirtuu ibiddaa ta'ee jira. Waraanni bishaanii kun kan eegalee Iraan doonii kan daandii daldalaa cabsitee akeekkachiisa raadiyoo tuffate tokko yeroo rukuttedha. Ameerikaan isheen gooftaa galaanaa ofiin jettu atattamaan deebii kennuuf jecha xiyyaarota jiddugala ajajaa waraanaa isheetii kaaftee Adoolessa qishmirratti haleellaa raawwattee baatariilee raadarii fi iddoowwan misaayilii irraa dhukaafamu 80 ol daaraa goone jetti. Garuu Iraan akkuma aadaa ishee rukutamtee hin teenye. Eegduun warraaqsa Iraan doonii fe'umsaa guddichi Ameerikaa misaayila kiruuziitiin kallattiin rukuttee misaayilichi kutaa mootoraa doonichaa waan dhoseef hojjettoonni doonichaa lubbuu isaanii baraarfachuuf doonichaa dhiisanii baqatan. Haalli kun waraana kallattii labsuu ture. Iraan ulaa Hormuz guutummaatti cufuu ishee beeksifte. Ameerikaan saariidhaan deebitee buufataalee fi qusaalee waraanaa Iraan 140 ol kanneen baandaa Rabbaas keessa jiran irratti boombii roobsite. Garuu Iraan sa'aatii 0 ishee eeggattee turte. Halkan jimaataa misaayilonni baalaastikii fi dirooniiwwan Iraan akka bakakkaatti ka'anii buufataalee waraanaa Ameerikaa warra biyyoota Arabaa Bahareen, Kuwait, Qaxarii fi Joordaan keessa jiran guutummaatti ibiddaan uwwisan. Qilleensi Baha Giddu-galeessaa guutummaatti dho'iinsaan raafame. Ameerikaan ulaa Hormuz banuuf dooniiwwanii fi xiyyaarota ishee fiddus Iraan ammoo buufataalee Ameerikaa daaraa gochuun madaallii sodaa ishee tiksatti. Dhiphinnee fi qormaanni inni guddichi garuu waraana qilleensaa kanaan hin xumuramne. Waashingiten Iraaniin qilleensaan qofaa dhabamsiisuu hin dandeenyu. Waraana lafoo gochuu qabnaa jechuun karoorfachuu eegalte. Pentiigoon karoora lola lafoo isa guddichaa kan loltoota walakkaa miiliyoonaa fi kutaawwan waraanaa addaa kanneen akka kutaa waraanaa 82ffaa hirmaachisu. Akkasumas maariinoota Ameerikaa qarqara galaanaatiin dachee Iraan irra qubsiisuuf wixinee baase. Ameerikaan akkuma Iraaq bara 2003 sana dachee Iraan lafoodhaan dhuunfachuuf abjootti. Garuu Iraan hooggantoota Pentiigoon gowwoomsa hamaa keessaa galchitee jirti. Iraan dachee diriiraa akka Iraaq miti dacheen Iraan gaarreen ulfaatoo sulula xaxamaa fi holqootaan kan marfamtedha.
Iraan raayyaa waraana Ameerikaa wajjin lafoon dirree irratti loluuf karoora qabdu. Tarsiimoon Iraan inni guddichi dachee bobeessuudha. Ameerikaan yeroo qarqara galaanaa fi gaarreen Zaakroos keessaa hulluqxee seentu. Iraan kiyyoo seenaa waraanaa keessatti ijaan argamee beekne tokko qopheessitee jirti. Innis boombii xurii yookaan dirty boombiidha. Boombiin xurii kun maalidha? Boombii niwukileeraa isa idilee kan partikilii atoomii cabsuudhaan dho'u sana miti. Boombiin kun meeshaa dho'u idilee kan balfaa raadiyoaktiivii summaa wajjin walitti makamedha. Balfi kun sibiilota summaa'oo kanneen akka seeziyemii 137, koobaltii 60 yookaan yuuraaneemii warshaalee fayyaa fi indastirii irraa afaan of keessaa qaba. Yeroo boombiin kun dho'u wanti inni ajjeesu caccabaa sibiilaatiin osoo hin taane awwaara raadiyoaktiivii du'a ijaan hin mul'anne qilleensatti bittinneessuudhaani. Iraan akkamitti kana fayyadamti? Yeroo loltoonni Ameerikaa fi taankoonni isaanii hudhaa gaarreenii fi daandiiwwan dhiphoo Iraan seenan, Iraan boombiiwwan xurii kanaa akka tarsiimawaa fi dhiphoo hunda keessatti ni dhosti. Yeroo boombiin kun dho'u dhiiga tokko osoo hin dhangalaasin qilleensi bishaanii fi biyyeen naannoo sanaa guutummaatti awwaara raadiyoaktiiviitiin summaama. Loltoonni Ameerikaa meeshaa ofirraa ittisuu uffatanillee naannoo sana keessa darbuu hin danda'an. Daandiin loojistikii guutummaatti ni cufama. Iddoon sun waggoota dheeraaf namaafis ta'ee bineensaaf iddoo jireenyaa ta'uurraa ni dhaabbata. Kuni Pentiigooniif dhuma waraanaati. Waraanni Ameerikaa uffata ittisaa raadiyeeshinii uffatee meeshaa qulqulleessituu baatee lola lafoo loluu hin danda'u. Baasiin naannoo raadiyoaktiiviitiin summaa'e tokko qulqulleessuuf ba'u doolaara biiliyoona yookaan tiriliyoonaan lakkaa'ama. Kuni dandeettii waraanaa kamiinuu oledha. Ameerikaan loltoota ishee gara qabrii ijaan hin mul'anne kanatti erguudhaan of ajjeesuun barbaaddu. Walumaa galatti Iraan qawwee Ameerikaa ishee ammayyaawaa fi xiyyaara F-35 qolachuuf misaayila sana caaluun ijaaruun isheen barbaachisu. Isheen teessuma lafaa ishee fi awwaara raadiyoaktiivii walitti makuudhaan madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuuf qophii xumurtee jirti. Ameerikaan samiirraa boombii roobsuu dandeessita. Garuu lafa Iraan irraa miila ishee buusuun boombii xurii kanaan of bobeessuudha. Waraanni har'aa eenyutu meeshaa guddaa qabaa qofa osoo hin taane eenyutu sammuu fi ji'oogiraafii walitti hidhee yoo diinni isaa irra tarkaanfachuu hin dandeenye qopheessaa kan jedhuun madaalama. Iraan boombii xurii kanaan daangaa ishee zoonii du'aa taasisuudhaan Waashingitan dirree waraana lafoorraa guutummaatti fageessitee ni jilbeenfachiifti. Osoo addunyaan waraanni Baha Giddu-galeessaa Iraanii fi Ameerikaa gidduutti qofa daangeffameera jechuun yaaddu, har'a dhugaadhaa fi madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuutu ifabe. Biyyoonni galoo galaana Arabaa warri kanaan dura Ameerikaan gaachana keenya eegumsi keenya guutuudha jechuun nagaa raafaa turan. Sa'aatiiwwan muraasa keessatti dirree waraanaa ifaa kan misaayilaa fi dirooniin Iraan akka bokkaatti roobu ta'anii jiru. Waraanni kun amma qawwee qofa osoo hin taane tarsiimoo uummata jeequu fi ija diinaa jaamsuun isa hunda caalaa xaxamaa ta'etti ce'ee jira. Mee haala baariin keessatti uumamee haatiin xalluun baariin keessatti saayireeniin yookaan sagaleen akeekkachiisaa guyyaarraa yeroo 4 wal hordofsiisee iyyuun isaa Iraan waraana kana keessatti boqonnaa akka hin fudhanne agarsiisa. Xiyyeeffannoon Iraan lafa duwwaa yookaan kaampii dileen turre. Iraan kallattiin buufata qilleensaa Sheek Isaa irratti bakka roobsite. Buufanni kun iddoo xiyyaaronni Ameerikaa fi baariin irraa kaan qofa osoo hin taane wiirtuu basaasaa Ameerikaati. Iraan akka labsiteetti wiirtuu kuusaa ragaa basaasaa yookaan intelligence data center kan waraana Ameerikaa guutummaatti barbadeessitee jirti. Kun ragaa waraanaa keessatti hiika guddaa qaba. Iraan meeshaa waraanaa Ameerikaa rukutuu qofa osoo hin taane ijaa fi gurra Ameerikaa naannicha keessatti ittiin basaastu jaamsuu fi duuchuu irratti xiyyeeffattee jirti. Inni yoo ija dhabee xiyyaara ammayyaawaa qabaatus rukutuu hin danda'u. Gara Kuwait yeroo mil'annoo ammoo waraanni kun daangaa waraanaa cabsee morma uummata nagaa hudhee jira. Iraan buufata waraanaa dhiistee bu'uuraalee jireenyaa fi misooma Kuwait warra hunda caalaa murteessoo ta'an buufata ibsaa fi buufata bishaan qulqulleessuu irratti misaayila roobsitee jirti. Haleellaa kanaan ibiddi gurguddaan iddoowwan lamatti yeroo ka'u ogeeyyiin ibidda dhaamsan 5 dabalatee namoonni miidhamanii jiru. Kuwait isheen waraana kana keessatti hirmaachuu hin barbaanne har'a bishaanii fi ibsaa malee hafuuf qarqara geessee jirti. Kanaafuu Kuwait qilleensa ishee guutummaatti cuuftee xiyyaarota daandii irraa deebiftee qophii yeroo muddamaa keessa seentee jirti. Iraan tarkaanfii kanaan biyyoota Arabaa Ameerikaaf da'oo kennan irratti dhiibbaa keessa uumuudhaan mootummoonni kunniin Ameerikaa biyya ofii keessaa akka baasan dirqisiisaa jirti. Wanti hunda caalaa addunyaa dinqisiisee fi olola sabaa mootummoota Arabaa saaxilee garuu dhimma Imaaratota Arabaati. Torban darbee Imaaretiin magaalaa waraanaa Zeed Abu Dhaabii keessa jiru keessatti balaa ibiddaa tasaa keera jechuun uummata addunyaa gowwoomsuuf yaalte turte. Garuu har'a dhugaan saaxilamee ifatti ba'ee jira. Suuraaleen saatalaayitii haaraan akka mirkaneessanitti ibiddi sun balaa tasaa osoo hin taane haleellaa misaayilaa Iraan ture. Gamoowwan 3 guutummaatti barbadaanii daaraa yeroo ta'an afraffaan ammoo miidhaa guddaa keessa jira. Imaaretiin kasaaraa waraanaa ishee dhoksuuf yaaltus teekinooloojiin diina jalaa miliquu hin dandeenye.
Haleellaan Iraan biyyoota galoo galaana Arabaa irratti gochaa jirtu kun waan salphaa miti. Akka gabaasa dhaabbata qorannoo Koongireesii Ameerikaa CRC irraa beeti. Iraan guraandhala 28 irraa hanga caamsaa 17 2026tti qofa miisaayilotaa fi dirooniiwwan 6,700 ol biyyoota galoo galaana Arabaatti furgugisteetti. Rooba miisaayilaa amma kana ga'u kuffisuuf sirni ittisaa qilleensa Ameerikaayyuu humna fixatee jira. Dhiphinni feenaasuun kun biyyoota Arabaa gidduutti wal qoqqoodiinsaa fi shakkii guddaa uumee jira. Imareetiin Arabaa rooba miisaayilaa Iraan kana baachuu yeroo dadhabdu dhoqqee waraanaa kana keessaa Saudi Arabiyaa fi Qatar galchite. Gamtaa waraanaa ijaaruun Iraan haa rukunnu jechuun kadhatte. Garuu deebiin Saudii fi Qatar kun kan lafee cabsedha. Lakkii nuti waraana kallattii Iraan wajjin godhamu keessa hin gallu. Isaan yoo Iraanin waraanan bu'uuraaleen boba'aa isaanii akka daaraa ta'u sirriitti hubatanii jiru. Kun Iraaniif injifannoo dippiloomaasii fi tarsiimawaa isa guddaadha. Biyyoota Arabaa diigdee morkattoota ishee kophaan biiftee rukutaa jirti. Erga waraanni kun eegalee yeroo jalqabaatiif Iraan baankii taargeetii ishee bal'isuun buufataalee Ameerikaa warra biyyoota Arabaa garaagaraa keessa jiran irratti bakka roobsuu eegaltee jirti. Iccitiin dho'insaa fi dhiphinaa inni guddichi gabaasa hatattamaa miidiyaa Ameerikaa beekamaa CBS News saaxileerraa madda. Gabaasni kun qondaaltota Washington warra maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafatan waabeeffachuun ifa godhetti. Haleellaa diroonii fi misaayila Iraan dhiyeenya kana raawwatteen Joordaan keessatti loltoonni Ameerikaa miidhamaniiru. Kun oduu salphaa miti. Kun madaallii waraanaa keessatti Ameerikaadhaaf kasaaraa qabatamaa dirree lolaarraa dhufedha. Eegduun warraaqsa Iraan buufataalee waraanaa Ameerikaa kanneen Joordaan keessa jiran keessattuu buufata qilleensaa Al-Azraqii fi buufata Miiraasan qulqullinaan adda baafatee rukutuusaa mirkaneessee jira. Iraan Joordaan irratti qofa hin dhaabbanne harki ishee inni dheeraan gara Kuwaitii fi Saudi Arabiyaatti ce'ee jira. Raayyaan waraana Iraan labsii waraanaa baaseen dirooniiwwan isaa fayyadamuun Kuwait keessatti buufata Al-Hudayrii fi buufata qilleensaa Ali Al-Salam akkasumas riqichoota tarsiimawaa kanneen loltoonni Ameerikaatti fayyadaman guutummaatti rukutuusaa addunyaatti beeksisee jira. Kana qofas miti oduun onnee Pentiigoon raase tokko Iraan misaayila baalaastikii fayyadamtee buufata waraanaa Ameerikaa kan Saudi Arabiyaa keessa jiru rukutuu isheeti. Haleellaa kana hordofuun ittisi siviilii Saudii kutaa Yambuu keessatti saayireenii akeekkachiisaa dhageessisuun laacimaan akka jiru uummata dammaqsee jira. Ameerikaanis gama isheetiin haleellaa kana callistee hin fudhanne. Ajajni giddugaleessaa Ameerikaa halkan torbaffaaf walirraa osoo hin cinne Iraan irratti boombii roobsuusaa beeksisee jira. Kaayyoon Ameerikaa dandeettii waraanaa Iraan laamsheessuudha. Haaluma kanaan Iraan giddugaleessaa magaalaa Yazd kibba kutaa Faars magaalaa Laarii fi kibba dhiyaa Iraan Ahwaaz keessatti dho'insoonni gurguddoon dhaga'amanii jiru. Ameerikaan samiirraan qofa osoo hin taane bishaan Iraanis dhiibbaa jabeessitee jirti. Ajajni giddugaleessaa Ameerikaa akka ibsetti uggura galaanaa Iraan irratti eegaluun dooniiwwan daldalaa 4 warra seera cabsanii Iraan wajjin daldaluuf yaalan humnaan karaa isaanii akka jijjiiree beeksisee jira. Garuu Iraan biyya haleellaan laamsheeffamtu miti. Osoo boombiin Ameerikaa roobuu sirni ittisaa qilleensaa Iraan samii ishee keessatti ija diinaa jaamsuuf hojii boonsaa hojjetee jira. Eegduun warraaqsa Iraan kibba biyyattii kutaa Busheer keessatti diroonii basaasaa fi waraana Ameerikaa isa hunda caalaa qaalii fi ammayyaawaa ta'e MQ-9 Reaper adamsee samiirraa kuffisuu isaa ragaa wajjin ifa godhee jira. Diroonii doolaara miliyoona 30 lakkaa'amu kuffisuun kun Iraan qilleensa ishee eeggachuuf dandeettii teekinooloojii akkamii akka qabduu fi waraanni kun Ameerikaadhaaf salphaa akka hin taane kan mirkaneessudha. Walumaa galatti seenaan waraanaa Baha Giddu-galeessaa Har'a waraana daangaa biyyoota lamaa qofa osoo hin taane waraana naannoo guutuu dhuunfataa jiru ta'uusaa agarsiisa. Ameerikaan Iraaniin mo'achuuf boombii roobsitus Iraan ammoo faallaa kanaan harka ishee dheereffatte. Ameerikaa qofa osoo hin taane biyyoota Arabaa warra buufata Ameerikaa of keessatti baatan hundaa kiyyoo ibiddaa keessaa galchitee jirti. Iraan Ameerikaan nagaan haraaftuu jedhee biyya buufata isheef kenne kamiyyuu nagaan hin bulu jechuun seera haaraa baasaa jirti. Addunyaan amma dhukaasaa xiyyaaraa fi misaayilaa kana gidduutti dippiloomaasiin guutummaatti du'ee waraanni kun eessatti akka xumuramu sodaa fi dhiphina guddaan hafuuraa qabattee daawwachaa jirti. Ulaan Hormuz inni ujummoo dhiigaa dinagdee addunyaa ta'e bishaan nagaa ta'uu dhiisee ifatti kiyyoo du'aa fi dirree waraanaa duguuggaatti jijjiiramee jira. Wanti dirree kana irratti raawwatame morkii idilee osoo hin taane madaallii humnaa guutummaatti kan garagalchuu fi of tuulummaa Ameerikaa bishaan jalatti kan awwaaludha. Ragaa qabatamaa bishaan Hormuz irraa ba'e kana gadi fageenyaan ilaallu. Ameerikaan uggura Iraan ulaa kana irratti keessee cabsuuf jecha dooniiwwan daldalaa fi fe'umsaa gurguddoo 4 of dura dhiibdee eegumsa waraanaa guutuu wajjin bishaanichaa qaxxaamursiisuuf yaalii dhoksaa goote. Garuu iji eegduu warraaqsa Iraan rafee hin bulle. Iraan dooniiwwan kunniin daangaa ishee cabsanii darbuuf akka jedhan akkuma barteen opereeshinii waraanaa qindaa'aa saffisaa diriirsite. Misaayilota qajeelfamaa fi dirooniiwwan of dhoosan fayyadamuun dooniiwwan afran kana irratti biddaa fi balaa yeroo roobsitu. Dooniiwwan kunniin dhiphinaa fi naasuun imala isaanii addaan kutanii of duubatti baqachuuf dirqaman. Eegumsa Ameerikaa dambalii Iraan dura dhaabbachuu dadhabee cabee jira.
wanti hunda caalaa addunyaan naasisee garuu kana qofa miti. Dhibba ulaa Hormuzitti taateen suukkanneessaan biraan raawwatamee jira. Dooniiwwan boba'aa gurguddoo lama boombii bishaan jalaa Iraan kiyyeessiseetti bu'uun dho'iinsa guddaan boba'anii bishaanichaa ifa ibiddaatiin uwwisanii jiru. Iraan taatee kana yeroo ibsitu iccitiin sodaachisaa tokko saaxilti. Dooniiwwan kunniin kiyyoo kana keessaa kan seenan basaasni Ameerikaa odeeffannoo sobaa fi qajeelchaa dogoggoraa kennuufiin akka isaan badiisatti oofaman waan godheefi jetti. Kun waraanni kun dhukaasa qofa osoo hin taane waraana sammuu fi basaasaa isa xumuraa ta'uusaa agarsiisa. Ameerikaan qaanii dooniiwwan ishee irraqee kana dhoksuu fi gumaa ba'uuf jecha atattamaan kibba Iraan keessattuu kutaa Hormuz irratti haleellaa qilleensa hamaa raawwatte. Haleellaa gara jabeessaa kanaan lammiileen nagaa Iraan 3 yeroo wareegaman 8 ammoo madaanii jiru. Ameerikaan kana gochuu isheen Iraaniin laamsheessinaam abjuu jedhurraa kan madde ture. Har'a Iraan ulaa Hormuz irraa hanga Kuwait, Bahriinii fi Joordaaniitti harka dheeraa ishee diriirsuun Ameerikaadhaan asitti nagaa fi tasgabbiin argattu jechuun ifatti lallabdee jirti. Addunyaan amma marii nagaa osoo hin taane bishaan Hormuz dhiigaa fi ibiddaan yeroo boba'u madaalliin siyaasaa fi waraanaa Baha Giddu-galeessaa guutummaatti yeroo galagaluun ija banattee daawwachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolaawamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.